Nagaaniif araarri jaalalli waaqayyoo haalaaf bakka jirtan hundumaatti siiniif haa ta'u. Hordoftoonni Abarraash Tuubii hundi keessanuu akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata waaqayyoo. ዘቪላ ሰፈር ያላችሁ እና safara Zavilla Dubaay keessaa Zavillaa bakka jedhamu namoonni jiraattan, mee ani Zavillaa keessan jiraadha naan jedhaani. Takka Itoophiyaawii waan jedhamte naannoo kanatti argee hin beeku jechuudha. Sababni isaa mucaan taate tokko jirti turte, gwaaddenyaan koo, erga ishiin deemte takkaa namuma Itoophiyaawii jedhame hin argine ani biyya naannoo kanatti jechuudha. እና amma isinin daawwachiisa safara keenya. Wow, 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 ሲያምር እና baay'ee bareeda. Ilaala, Zaviillaa dhalaa kun hundi isaayyuu beektu. Namoonni baay'een yeroon eessa jirtaa naan jedhanii, yeroon bakka akkasiin jira, Zaviillaan jira yeroo hin jedhuun, eessadha Zaviillaanii naan jedhu. Hin beekamaa miti jechuuf safarri safara akkas bareeduudha. Safara baay'ee namatti tolu tokkodha. እና Dubaay keessa asumaan namni anaa wajjin wal baruu barbaaddanu, ijoolleen Itoophiyaawii ollaa bunaa naa ta'uu namni barbaaddanu, please naa haasofsiisaa isiniin jedha. እና kun mannaafashaa fillafiitii mana keenyaati. Namni bakka kana dhuftanii suuraa garaagaraa ka'uu barbaaddanii, suuraa babbareedaa babbareedaa ka'uu ni dandeessu jechuudha. እና safarri keenya kana fakkaata. Har'an qulqulleeffamne kaa, dhiifama nuu godha. Har'i kaleessin fi har'i boqonnaa dhamtiire, warri qulqulleessan hin dhufne. Kanaafuu ilaalaa, safaricha akkatti bareedu jechuudha. Bakka kana dhuftanii footoo ka'uu yoo barbaaddan illee naa haasofsiisaa. Ilaalaa, abaaboo kana maal akka ishiin bareeddu. Wow, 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 maashaallaa, maashaallaa, tabaarakallaa. እና kuni safara kooti. Isinittin agarsiisa hamma dhumaatti jechuudha. Hanga mana kiyyaatti isinin garsiisa. ሳቅሽን የሚሆን yoo bakka kana dhuftanii taphachuu barbaaddan, እንዳውም ረምል ረምል አለ፣ ምንድን ነው የሚባለው? ረምል በእነሱ ቋንቋ እንደዛ ነው፣ ረምል ነው የሚባለው። Amma gara manaa galaan jiraatii. Kottaa, kottaa wajjin gallaatii. Ani garuu safara ilaalame mukeen ani waanuman Itoophiyaa jiru natti fakkaata. Yeroo akkasii dhugaa rabbii Itoophiyaadhuma waan jiru natti fakkaata. Sababni isaa mukeen jijjiru, margi jira. Marga isaa ilaalaa akkatti bareedu. Ilaalaa. Mukeen isaa akkatti bareedu ilaalaa. Dhugaa rabbii. እና kanaafuu ani waanuman Itoophiyaa jiru natti fakkaata. Yeroo tokko tokko malee waan Dubaayii keessa jiru natti hin fakkaatu. Kanaafiyyuu please, warroonni Zaviillaa keessa jirtanuu, adaraa keessan, adaraa adaraan isiniin jedha. Ollaa koo warri jirtanu ollaa naaf ta'aayii isiniin jedha. Ollaa naaf ta'a kottaatii. Wayine Ganniyyee, Ganniyyee, mucaa Guraageen tokko jirti. Guraagee Gannat jedhamtu jechuudha. Ishiituyyuu ollaa bunaa koo ture. Hoggaaniitiin koo manaa baatu, ani xalaban hojjedha, ishiin barraa hojjetti. Hoggaaniitiin koo manaa gadi baatu, ishiin dhuftee buna na faana dhugdii. Yoo nu kaffee walitti obsinaa. Waan hunda jechuudha. Ishiin erga na biraa deemteeti kunoo manni kun reef ijaaramee baala safara keenya. Ergan dhufee alan dhufee eegalame amma ijaaramee ba'eera. እና akkasiin siniin jedha ገኒ ከሄደች በኋላ ግን ምንም ጓደኛ አላገኘውም። ገንዬ ጥላኝ ሄደች። ወይኔ mee namni safara bareedaa akkasii bakka mukeen jijjiiranu ምናምን namoonni beektanu mee natti himaa. Kun ilaa manni ani hojjedhu kunoolaa safarri koo jechuudha. Ollaa koo mana kana hundatu jira. Garuu takkaadhuma nama tokko argee hin beeku. Ilaa kunoolaa manni koo isa makiinaa gurraachi bira jiru kana. Safarri immoo ilaa kunoo kana fakkaata. Argaa jirtumti. Kun hundi nama qaba. Kun hundi namuma qaba. Garuu immoo takkaa nama tokko argee hin beeku. Kanaafiyyuu please please namoonni naannoo kana jiraattan ijoolleen Itoophiyaawii bicha kan taatan jechuudha. Kunoo manni koo kanadha. Ahaa qoyyaa mana koon isinitti agarsiisa. Yenee beet mana koo jechuun egaa hin beektuu miire mana madaamii jechuudha. Mana madaamii የማዳም ቤት ማለት እኮ ነው። Manni madaamii kooti kunoosa kanadha. Ilaalaa. Jara koo biratti makiinaan rakasadha. Akka namni wayyaa faashinii qaqayyaru jarri immoo makiinaa qaqayyaru እና akkasidha. Jaalladhee tangooluu sitti galee hin barbaadu ani kan biraa si malee hin barbaadu ani kan biraa si malee siifan bulaa gooftaan si godhadha mana koorraattan si moosifadha ofii koorraattan si moosifadha mana koorraattan si moosifadha jiruu koorraattan si moosifadha jaalladhee tan kooluu sitti galee hin barbaadu ani kan biraa si malee hin barbaadu ani kan biraa si malee siifan bulaa gooftaan si godhadha ofii koorraattan si moosifadha ofii koorraattan si moosifadha. Waaqa koo, Waaqa koo, Waaqa koo, isaan sitti dhaamsa koo, akkam gootee galfata koo, isaan sitti dhaamsa koo, isa keessa dafaa koo. Waaqa koo, Waaqa koo, Waaqa koo, isaan sitti dhaamsa koo, akkam gootee galfata koo, akkam gootee. Kunoo mana keenya geenyeerra. Manni keenya kunoo kana fakkaata. Argaartu isinitti mul'achaa jira. Kuni mana keenyadha. Fooqiin suni jechuudha. Mana keenya yeroon isiniin jedhu immoo mana madaamii jechuudha malee mana keenya miti. Asumaan immoo ol galeetan hadiiqaa keenya isin agarsiisa. Kuni makiinaa diraayiveriin oofuudha. Bicaan kan jaartiiti. Kun kan jaarsaati. Hadiiqaa keenya isinitti agarsiisa amma immoo. Kunoo laala. Sirriitti ilaalaa waana barraashiin qulqulleessitu galgala galgala ilaalaa badambiitti. Shaajaraa keenya reefuu shaajaraa gara biraa jijjiirra. Kun hadiiqaa keenyadha jechuudha. Abarraashiin amma immoo achumaan dhaqee ani intala gabareetii miire ani intala gabareetii waan ani dhaabu dhaqee isinatti agarsiisa. Shunkurtiin jira. Wanni feetan jira. Kunoola kun hundi saammin keessa deemee isin agarsiisaa jiru kun gibbii keenya keessadha. Kunoo intiniin koollee jira. Wanni kunoo kuni jarjiirii kan jedhamudha. Wanni ani dhaabe ilaala. Rihaaniin jira. Naanaan jira. Qullubbiin jira. Timaatimii dhaabeen jira. Kunoo shunkurtii dhaabeen jira. Barbarree dhaabeen jira. Kunoo barbarree argaartumi. Kunoo kun immoo shunkurtiidha. Kuni barbarreedha. Sun immoo timaatimiidha. እኔ የገበሬ ልጅ ነኝ። Kunoo kun immoo intini maal jedhama? Baadoonas jedhama. Argaa jirtumti. እና hadiiqaan keenya kana fakkaata. Kuni tamiradha. Kuni abaaboodha. Ilaalaa sirriitti. Sirriitti ilaalaati. Ani garuu kanarratti koomentii naan laattan taanaan my God, baay'een sin jibbaa. Kunoo kun hadiiqaa keenya. Waan tokko sin agarsiisa. Kuukkuu jedhama laa kuni mana keenya jalli mana keenyaa na fakkaata. Fooqis isinitti agarsiiseen ture. Kun immoo kuukkuu keenyadha. Amma haasaa haasa'aan jiru malee baay'ee tokko haasa'a. Hi kuukkuu. Kuukkuu. How are you? Kuukkuuni natu dhiqaanii natu gadi baasaa natu ol gashaa. Ayii akkuma nama intala isaa ilma isaa kunuunsuutti jechuudha. Kuni abaaboon kun erga dhaabatee ji'a 2 hin geenye garuu ilaalaa amma inni ga'e nuuma bichaatu iddoo ta'e kanatti hafee wayinee wayinee wannumti dhalate bakka isaatti hin jiru garuu nu bichaatu bakka dhalatetti hafee nu bichaatu bakka dhalate hin jedhaa bakkuma jirru kanatti hafaa jirra. Wanni kun kalee dheengadda dhuma dhaabame dhugaa rabbii lafa. Manni kan gara sanatti argitan kun immoo namni itti hin gallee reef ijaaramee baha haalan dhufellee ijaaramee dhumaa ture. Innaa nagaa ta'a. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Ciao.